Ulamaan, ulamaan, ulamaan ifaa jireenya. Tawhiidhaan, tawhiidhaan bareechan biyya teenya. Kottaa, kottaa wal barru sheekan keenyaan. Yoomuuni himanti seenaan dhiira, qoradhaa meeshee amma basiira, baradhaa waa'ee seenaa isaarra, jihaddiin bareechee baharra, agartuu kan qabne karaa dheera, nama harkisaa deeman karaarra, hanga jimma Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Seenaa obboleeyyan keenya, seenaa sheekh Lafeera. Inni ci geesse kaara, wanni inni ciisuuf sheekaa irbarra, cammaadhaan deemee jara kaaserra, torbaan tokko ciisa dhukkubirra. Akkanaaf baraani diinnu dhaalchisaani milaan deemanii karaa fageenya, kottaa kottaa ol warra sheekan keenyaan. Ulamaan, ulamaan, ulamaan ifaa jireenya, tawhiidhaan, tawhiidhaan bareechan biyya teenya, kottaa kottaa wal barru sheekan keenyaan. Sheedallaa tokko sheeka sheekaati, seenaan isaa himuun akkaan ulfaate, dhiisuufis garaa kan koonna raabte, himuufis jecha xiqqaatu natti, hadiisa. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya qaqqaaliif gaggaarii kan yeroo hundaa'u toora kanaan guyyaa kanatti nu hordoftan, bakkuma jirtanitti nageenya rabbii isin irratti haa jiraatu jecha, insha Allahu ta'ala sagantaa teenya eegaluuf deemna. Arragaa nu biraa guyyaan guyyaa akka ajaa'ibaa gammachuuti. Sheekotii teenya ta yeroo dheertuu dura biyyatti wal dhabneen addaan baanee, rabbiin nu fidee isaanii wajjin wal agarree akka ajaa'ibaa mirqaan irra jirra. Ulamaa'ii jechuun ifaa jiruu teenyaati. Isaaniitu shirkii irraa gara toohidaa nu fidee, isaanii wallaala irraa gara beekumsaa nu fidee, azaaba irraa gara jannataa isaaniitu nu harkisee akka dhufu nu taasise. Isaaniitu waa hunda keessattuu sababaa nu ta'e, qaceelloodhaaf, beekumsaaf, akkasumas gara jannataa, azaabaa fi jannata dabaruu keessatti, shirkii fi toohida dabaruu keessatti, gaarii fi hamtuu addaan arguu keessatti namni sababaa nu ta'e sheekotii teenya tana. Rabbiin jazaa isaaniif haa kafalu, umrii isaanii malee rabbi nuuf haa dheeressu. Harree isaanii biyyarraa nu dhufee isaanii wajjin hangaas duraa turree, amma kun sagantaa yeroon teessan geessenne gammachuun san isin hin dagachiifne. Osoo achi silaa isaan biraa yaa'u osoo hin jaalanne, isinis hin dagannu jennee firraa isaan dhiifnee itti deebinenne. Maaliif jennaan, bakka oolanirra bakka bulanii wayyaatti. Oromoon isaan guyyaa hanga tokko gisee hojii bulanii deemanii nuuf isinii walii hafa waan ta'eef, harree isaan harkanne yoo isin ganne boru dubbiin rakkisaadha waan ta'eef, isaan dhiifnee isinit deebinannee dhufne. Akkasiin nu hubadhaa isiniin jechaati. Insha Allahu ta'ala kara sagantaa teenyaa ceenaa. Hundi keessanuu bakka jirtanirraa gaa insha Allahu ta'ala iftaaniin se'aa walga'iin guddoon kan qabnu guyyaa 21f 22, guyyaa 2 ol faana deemti. Har'aa sheeka keenya Sheekh Usmaan Durriitii fi obboleessa keenya munashida keenya Ahmad Najjaash Muhammad Ibrahim isaanii fi Sheekh Muhammad Faraj, akkasumas Sheekh Muhammad Zabuur, alima keenya guddaa Carcar keessaa qabnu isaaniitu dhufe. Rabbi umrii isaanii nuuf haa dheeressu, asillee nagaan teessee nagaan biyya nu haa deebisu jenna. Insha Allahu ta'ala kaanis boruu fi kan dhufan Sheekh Amin Ibroofa, akkasumas obboleessa keenya Ali Sufiyaan, isaanis ni dhufanii. Rabbiin hunda isaaniitu kan dhufanii nageetti nu ta'e, kan dhufa jirus nagaan nu haa fidu jenna. Kara sagantaa teenyaatti waliin dabarra. Guyyaa gartee 21 fi 22 isinis hundi keessanuu bakkuma jirtanirraa nu hordoftan, akkasii quba qabaadhaa isiniin jechaatti kara sagantaa teenyaa jeena insha Allah. Rahmatullahi wabarakatuh. Gaaffiin qaba, gaaffiin kiyyallee akkanatti. Nama tokko salaataaf waddaatee osoo hin salaanne kireema dibachuun akkami? Vaasiliinillee haa ta'uu dibachuun akkamii? Gaaffii lammataa, salaata fakkeenya fardii salaatanii eegigee. Bismillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah gaaffii qabaa, gaaffiin kee akkam jetti? Attahiyyaatu duraa keessatti miila Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaafiin qabaa, gaafiin kan koo warqii maqaa Allah kan jedhamu, maqaa rabbiitiin jechuudha. Yoo jechifatanii mormatti kaawwatanii rakkoo qaba kan jedhudha. Ittaan immoo qadaa jechuudha. Qadaa guyyaa xinnaan soonii walitti aansee guyyaa 3 guyyaa xinnaan soonii. Araba gaafadhe jennaan. Naan jedhu qanii nagee qanii jumaa qadaa soomuun hin ta'uu naan jette. Ani hin barree kanaan dura hin barree galan jedhee sumaan soomee amma immoo irra deebi'een soomamu akkamitti ilaalamaa kan jedhudha. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Gaafii isii ta duraan naa galee ta duraa waan jettu warqii gartee dahaba irratti maqaa Allah godhanii gartee godhachuu ni danda'amaadha. Yoo gartee maqaa Allah maqaa Rabbii subhaanahu wa ta'ala yoo itti gootu taate sagaraan seenuun gaarii miti. Sagaraan hin seenanii yoo ka godhatu taate. Godhachuunuma godhatan amartii irratti illee Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ergamaa Rabbii godhuu ture ammallee wanniidhaaf sumudaaf fayyadama Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Akkasi tanaafuu yoo maqaa Rabbii irra godhan taate sagaraan seenuun gaarii miti. Ayyee gaafii itti aantu ceena. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ustaaza gaafiin qaba. Hajjii godhuun barbaadaa. Warra hajjii barbaadu hundaa wajjii Rabbi haa geessu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaafiin qaba. Gaafiin kiyyallee akkana jetti jechuudha. Dubartiin takka yeroo heerumteetiin jirtu jechuudha. Qanii gurguran san eenyutu mana abbaa isiitii ka fuudhu saniif gadi baasa? Ayyee jaarsumaa gabbaafataa yookaan dubartoota baasaaf. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaallatamtoota ustaazota keenya gaafiidha. Gaafiin kiyyallee mee salaata shanan keessatti jechuudha. Sunnaan salaata shanan irratti salaatamu hundiyyuu ka duraallee haasa'uu ka boodallee haasa'uu. Wayyaa Rabbii keenya akkam waan ta'a. Kalee tilmaana gaafanne. Haati manaa takka yoo janaabtaa qabaatte fiinaa dhayxee. Wayi ni gootii nyaata. Sagalee itti guddisi jennee. Sagalee nan galma. Gaaffiin qabaa gaaffiin akkana jetti. Mucaa umurii waggaa walakkaa tokkotu jira. Waqtiin solaadhe hundatti dhuftee fi lafiitii qillaa koo wayiniin teessoo wayiniin dhaabatti wayiniin ciisti. Mee solaanni koo kun akkamiin ilaalama? Dhageenyu barbaada. Mucaa xiqqoo takkaa fuuldura keenya ciisa giseen salaatu salaanni keenya kun ilaalu tan bal'aa. Ijoollee xiqqishootu gartee fuula kiyya dura wayitaanan ciisu wayitaanan salaatu ciisa akkamiin ilaalamaadha. Uumaa rakkoon qabu ijoollee xiqqishoo. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Gaafiin qaba. Si dukkaana keessa jiru si waa gurguru jiru yeroo salaata si geesse achi salaata salaatta si salaata hidhatee namnummaa waa sirraa bitu kun harka siixatee waan kana fuudhuudhaaf yaalii godhaa yookaan shakamsaa dhageessaa yookaan isaa fuudhu jiru gurraan dhageessa achi garagaltee salaatta. Gizee kana salaata cabsitee hattuu kana ariitamoo salaata kee bitatteetuma waan fudhatee yookaan fudhatee adeemu itti dhiifta akkam gootame. Moosi duuba haa fudhatu achi garagaltee salaatta ni dhageessa garuu waan inni fuudhu jiru akkam goota waan akkanaa kana gaafiin kiyya kanuma. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Waan jennuun nama gartee dukkaana gurguruu jiru ka gartee hattuu yoo atichi garagaltee salaatta hattuun yoo gartee harka shakamsaa yoo dhageessee akkam gootaadha. Horii kee jabeeffadhuu salaatatti seeni. Akkas akka waswaasni horii kee jabeeffadhu akkuma gartee akka gartee namticha gartee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi waan jeen yaa Rasuulallah aaqilu kayf wanni gaala kiyya gartee gaangee tiyya kaa'uu hidhadheetiin salaatamoo gallakkiseetiin gartee salaata hidhadhuu salaatiidha fatawakkal alallah. Kanaafuu dukkaana kee jabeeffadhu akka hattuun gartee rakkoorran geessinetti yookaan cufadhuu salaati. Fudhattuu dhiisitti akkas fudhattuu dhiisii hin taatu. Hattuun gariin gowwaadha fuute wayya fuute hatannumaa tan jettee. Akkasi dukkaana kee eeggadhu salaati jenna nuti. Akkasi qalbii takkaan salaati. Akkasi. Gaafiin qaba. Gaafiin tiyyammoo akkana jetti. Warra afooshaa ganda keessatti dhaabanii midhaan kennan san midhaan dhala. Midhaan san fudhatanii dhala wajjin galchuun danda'ama. Dhala wajjin kun afooshni fudhatan malee dirqama namarra gooti. Afoosha saniif kennanii dhalaa wajjin galchan yoo gurdii 20 fudhe fakkeenyaaf gurdii 20 yoo fudhe gurdii 30 galcha wanni sun akkamii? Gurdii huccuma. Midhaan jaala. Midhaanii fi maallaqaas. Tirfii fudhachuun akkamiidha? Afoosha jaanii gartee midhaan tirfii midhaan siqqananii tirfii fudhachuu. Yookaan maallaqa si kennanii gartee furadhu siin jaanii gartee tirfii waliin dhala waliin galchiin hin jirtu wanni kanaa. Wanni kana laa yajuus. Afooshaa akkanaa itti himan, kitaaba rabbii itti himan, riba jaanii itti himan. Wanni biraan jirtu gabaabdu san. Afoosha jaanii ribaan seenan. Ustaazota keenya jazaakallaahu khayran. Gaafiin qaba, gaafiin kiyyaas akkana jirti. Dhalaan teenya, shamarran teenya jechuudha. Dawaa tokko kuma fakkeenyaaf yoo ciqaan kee duraan gurraacha ta'e nama diimeessitettee ka dibattee jira beeti. Dawaa sana amma yoo dibattee fuulli san coraan san irraa jijjiiramee ka diimattu ta'e haraami moo halaali? Irratti wal morminu ustaazota keenya jazaakallaahu khayran akka nuu deebistaniin barbaada. Nama diimeessu waan zabanaa kanarraa gaafatte. Nama gartee coraan akka malee ta'ee waan akka dawaa fiddibdee gurraachomina san irraa baasamoo ni diimeessa. Yoo gurraachomina hanga san gurraachomse wanni kun yoo dawaa ta'ee dawaa gartee doktorri ajaju ka gartee nama diimeessu hin ta'in ka gurraachomina irraa baasee coruma sii akka duraanii san irratti deebisu taate naam. Yoo immoo dawaan san gartee duraan isiin biqiltuun gurraachaa fuudhee diimeessee coraa kaan adda godhu taate taghyiiru khalqillaahi laa yajuus. Akkas gabaabduutti. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gaafii kattee qaba. Gaafiin tiyya akkana jetti. Guyyaa kamisaatii fi guyyaa jum'aa ni salaata, salaata witrii maaltu narra jira? Guyyaa kaawwan hin salaatu, guyyaa kanneen lamaan aadii godhee salaatadha, guyyaa du'aayii waan ta'eef taa'ee kadhaa. Amma namni guyyaa mara hin salaanne dhiisuu qabdanii jechaa dhaga'utti jira. Mee sun hoo maali diliin narra jiru guyyaa lamaan kana bichaa salaate guyyaa kaan witrii yoo dhiisee jedha. Witrii gartee jimmataa fi kamisa qofa salaatan tana takkaan dhageenye shari'aa keessa hin jirtu. Witrii yoo salaatan halkuu salaatan akkuma rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi salaatu. Sanii alatti witriin gartee kamisaa fi jimmata qofa salaatan yu'tabaru min albidaa waan hin jirre jechuudha. Waan hin jirre. Kanaafuu yookaan ofirraa itti dhiisi salaatuma shanan kee ofirraa jabeessi sunnaa hojii. Malee wannummaan kamisaa fi jimmata qofa gartee salaatul leeylii salaattuuf hin jiru guyyaa kan dhiifte. Akkas yookaan guutuma dhiisi leeyliitti salaatul leeyliitti dhiisi ofirraa waajibuma kee gartee sunnaa fi waajiba sirra jiru sirri salaati. Sirri salaati. Yoo salaatte immoo leeylii cufa salaati. Wannummaan gartee kamisaa fi jimmata qofa qabattee salaattu hin jiru bidaadhaa dhiisi lakkisi. Akkas. Ayyee. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Jazaakumullaahi khayran. Gaafiin qaba, gaafiin tiyya akkana jette. Du'aayii zikrii yoo qara'anii qaraanaa khalaas yoo nama harkaa bulte hunda'uu sammuu hin qabaatin dilii qaba. Inni lammataa immoo amma fakkeenyaaf salaata keessa osoo jiruu dhiirri haajina takka alaa dhuftee ol seentee yoo fuula kiyya argite salaanni sun jalaa caba. An garuu salaata irra jira. Akkuma tasaa alaa dhufanii yoo seenan salaanni sun ilaa badaa'edha. Jazaakallaahu khayran. Aslan salaata gartee ajnabii irra caalaa gartee bikka dhiirri seennetti yoo salaatte irra bareeda dubartiin takka sani. Li'annahu gizee gartee kophaa isii jirtu salaata keessatti fuula isii banattee bikka ajnabii hin jirretti salaattee fuula bantee jechuudha. Akka nasiibaa yoo gartee gurbaan ajnabii kun kalaalu taate salaanni isii duraan badu. Salaanni hin badu immoo irra caalaan bikka gartee dhiirtii ajnabiin hin agarretti salaatuu qabdi san akkas. Taan immoo zikrii gartee du'aa'ii wayita zikrii gartee qoma keessa hin qabaanne diliin hin qabaadha. Zikrii gartee ta dhufte ta shari'aan dhufte yoo haffazanii yoo ja'an yoo godhan irra bareeda du'aa'is. Abbaan tokko gurbaa namni hin jaalannetti heerumuu yoo namaan jee namni kun naan taane jettee intaltee heerumuu yoo intala san yoo abaare barsitti ni qeebalama eegalu. Hin qeebalamu. Hayyee. Maaliif jennaan dhaab adda baafna. Hayyee adda baasaa. Wanni jiru abbaan duniyaa laalee gurbaan salaanne gurbaa faayidaa hin qabne duniyaa laalee yoo muciyyoodhaan heerumuu qabdaa yoo kaja'uun taate yoo muciyyoon kan jaalanne taate sigalee abaaruun gartee. Hin barbaachisu. Danda'uu shari'aan hin dirqinaa jettee jirti. Waan hin taane irratti gartee ilmoo ofiin abaaran. Gurbaa gartee mujrimaa kamciyyoon hin jaalanne ka ibaadaa hin qabne duniyaa laalee siin abaara asara kee maarree si godhaan hin dalaytu. Hin dalaytu. Tuni naggada gartee maallaqa. Dhukkettiin siidhaa jana. Dhukkeetti namaa idaan hin jirtu. Tanaafoo haa ta'u immoo abbaan ilmoo isaa tanaa laaluu qaba. Hatta mucaayyoo nama nagayaa ta'uu nama yoo mucayyoon hin fedhu jette dirquu hin danda'u. Shari'aa Islaamaatti akkas. Ammallee faallaa tanaa isiin jaalatte abbaa kiyya nama kanaaf ni kaana godhi rabbi jecha nama kana jaaladheetiin jiraattee kadhattee ni dide abbaan. Abbaan dinnaan abbaa kanaa akkuma qananii addunyaarraa na hongeessitee rabbi isaa hongeessuttee abaarti. Abaarsisiin abaartu kunuutti ni qeebalama jaarsatti. Laa abbaa abaaruu hin dandeessu. Abbaa abaaruu hin dandeessu. Yoo abbaan kadiidu taate tuma dhiifti malee abbaa isii abaaruun la'ana Allahu man la'ana alwaalidayni jedhe. Namni gartee haadha abbaa abaaree ifiifuu ni abaarama. Intalti takka abbaas haadhaas abaaruun laa yajuuz min huquuqil waalidayn. Min huquuqil waalidayn irraa takka. Kanaafuu yoo abbaan siin kannu jee waan inni hin kannu jeef abbaan gariin beektaa nama kabarsiisee bakka saniin nama ga'a. Waan hin kannineef dhugaa odoo isin firinnaa qabdu waan hin kannineef hin laalama. Gurbaan kun maal hin guutini? Maal irraa jibbe abbaan? Dhugumaan gartee gurbaan ibaadaa hin qabne tokko ibaadaa qaba, qabeenya ni qaba. Ibaadaa yoo laallee qarshii ilaalan gaa hin jiru wanni akkasii. Wanni akkasii hin jiru. Qarshii ilaaluun hin taatu. Qarshii hangana fiddan malee san hin daleetu dhiis. Wanni qarshii hin daleetu. Ayyee. Abbaa hedduu abaaramu jira zabana rabbi abaarse intalaa duraa baasa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaafiin qabaa gaafiin kun tokkoffaan abbaa manaan qaba abbaa manaa kootii kana nan jaalladha. Arga wal fuunees waggaan tureera. Abbaa ilmoo kootiiti. Garuu immoo yaada waa tokkotti hin yaadu. Jireenyi kun akkamitti qajeelan jedhu akkamitti warra koo bulfadhan jedhu akkamittiin ijoollee koo bulfadhan jedhu calum jedhee jiraata yaani akkuma horii wayii jiraanna. Kana maal gochuun qaba dheetan ustaazota keenya. Meera deebi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaaz gaafiin qaba. Jazakallah khairan rabbi umurii keessan isin haa dheeressu. Gaafitti yallee akkana jetti ani kan jiru biyya Arabaati. Obboleessa kiyyatu jira. Obboleessa kiyya fuudhuufin deema. Fuudhuu deema gabbara na gargaarii. Sargii qaba jedhee gabbara na gargaarii naan jedha. Gabbara san yoo gargaaree rakkoo qabaa? Gargaaru obboleessa keetti. Obboleeyyiin teenya waan jettu obboleessa kiyya fuudhuufin deema gabbara na gargaarii jee. Gabbarri hin jiru sodaa. Gabbara na gargaarii jee gabbara yoon gargaare maal qabaa? Wallaahi zamanuma ajaa'ibaati. Zamana ajaa'ibaa zamana obboleettiin obboleessa gartee gabbara gargaartu. Awwalan dura gartee uktiitiyya gabbara onni jaamaan jiru. Sagalee gabbara onni jaamaan jiru. Biyyaas ni jira. Gabbarri kun dhiifamuu qaba. Haaloo namaadhaan biyyatti loon namaa kan itti obboleettiin. Akkasi kannan. Baadiyyaa keessa. Wanni gabbara jaamaa hin jiru kuni gartee khatarun aziim mujtamaa hawaasa irratti rakkoo guddaa fida. Dura gabbarri hin jiru yoo gargaarsa waan biraa gargaarte obboleessa kee naam gabbarri hin jiru shari'atti akkasii uffiti. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaafiin qabaa gaafiin kun tokkoffaan abbaa manaan qaba abbaa manaa kootii kana nan jaalladha. Arga wal fuunees waggaan tureera. Abbaa ilmoo kootiiti. Garuu immoo yaada waa tokkotti hin yaadu. Jireenyi kun akkamitti qajeelan jedhu akkamitti warra koo bulfadhan jedhu akkamittiin ijoollee koo bulfadhan jedhu calum jedhee jiraata yaani akkuma horii wayii jiraanna. Kana maal gochuun qaba dheetan ustaazota keenya. Obboleeyyiin teenyatu waan jettu abbaan mana kiyyaa kana amata hojii jirraa akkamittiin warra kiyya bulfadhan jedhu akkamittiin ilmaan kiyyaa hojii jiraadhan jedhu mee akkamittiin hojii jiraadha akkamtu malaa waan siin jennu duraanuu maal laallatinii sigalee jaarsa gartee nagaya ka gartee sodaa rabbii qabu ka salaata isaa salaatu ka waa cufa yaatu. Dhiirumaan laallata beekan. Dhiirumaan laallata beekan. Kanaafuu laallachuu qabda. Akkamittiin laalladhaa yoo kayyattu taatee. Zamanni zamana halaakaati zamanni kun zamana addaati. Usaniituma gartee dhiirti gariin. Halo. Ayyee. Live irra jirta. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Halo. Gaafii qabdaa? Ni dhageenyaati gaafadhu. Halo. Gaafii ni qabdaa? Ni dhageessu warra roo eeguu jirti isiin ammee. Tanaafuu duuba jaarsi jaarsa gartee yaadu dhiira gartee yaaddu ta gartee sodaan rabbiitis jiru ka ilmaan kana yoon dhalallee tarbiyaanne eeggattii beeku ka jaartii xiyyatanallee haqasii yoon dhayne rabbiin irraa na gaafataa beeku kana fuudhaa kana heerumaa jechuu kiyya kana heerumaa fuudhaa warra magaalaa fuudhaa jaada dubartiini. Tanaafoo akkanaa kana laalaa heerumaa akkamitti beeynoo jettan gaafadhaa firraa bara. Gurbaan akkamii ni dalagataa? Ni dalagataa. Nama gartee warra isaanii jabeessu nama fira isaanii jabeessu sodaa rabbii ni qaba ibaadaa ni qaba ja'aati gartee firraa hubadha hanga dandeessan tattaaffii godha. Tanii achi tan gartee rabbiin irratti isinii gargaara. Ammallee istikaaraa rakaa lama gartee itti salaataa odoon heerumne duratti yaa rabbi jaarsa nagayaa nu qabi jaallee kadhadha. Adaawa akkasii namni kadhate rabbiin ni kannaaf rabbiin ni kannaaf. Kana alatti kaamma eega takka hojii galtan ka gartee biifuu owwa biraa gallakkisu. Ka gartee jaartii irraa dantaa hin qabne ka ilmaan irraa dantaa hin qabne ilmaan kanaas bikka deemittu horuu malee akka lukkuutti falafaluu malee dantaa irraa hin qabne. Waan takka yaadu waan takka yaadu. Ammoo waa hedduu jiraata ofirraa gaafatan jaartiis ni qabaa ofirraa gaafadha sirriitti. Yoodiyaan hin kaayina. Adeeroo handa waliin. Akkasii firraa qoradha. Akkasii uumaa rakkoon hin jiru. Firraa qorannaan. Firraa qorannaan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaafiin qaba gaafiin kiyya akkana jette sheeka. Gurbaan obboleettii tiyya fuudhe ganda keenya yoo dhufe ummaa tiyyaa walitti mammaramanii mallaa keessa wal dhungatan jechuudha. Soddaan soddaatii dhungachuun hin danda'amu moo hin danda'amu? Akkasuma gaafiin lammaffaa soddaa kiyya abbaa gurbaana fuudhee waliin nyaachuu hin danda'amu hin danda'u. Akkasuma rifeensallee jalaa shaffanachuu qabamu. Namni dawwalaa jirtan lakkoofsa 10 irra dawwalaa dawwaltan 60 irratti hin dawwalina san toora irra jira waan ta'eef nuti hin kanu darba kana irra dawwalaa. Gurbaan soddaa haadha gartee jaartii isaa ziyaaruu danda'a. Jaartii soddaa ziyaaruu ni danda'a. Haadha jaartii. Akkaataa ilaalamti. Haadha isii hajji fuudheetu hajji geessuu danda'a. Fuudheetu hajji geessuu danda'a. Harkani ziyaaraa akkas immoo as dhungachuun irraan beekan hin dhageenye takka. Akkas. Harka ziyaaraa. Taasisii amma mallaa dhungatanii tana anti yaadaan beeku. Tana jaartumaa dhungateetta? Jaartumaa dhungatu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaafiin kee waa'ee sakaa irratti sakaa jaarsaaf jaartiin walitti baasuu. Gaafiin tun kalee deebitee jirti addumaddaan baaftan akkasitti mishee jettan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah gaafiin qabastaa. Gaafiin kiyyaas yeroo salaamni jechuudha salaata keessatti yeroo jilba qabanii ol jennu. Yeroo jilba qabannee ol jennu jechuudha sami Allahu liman hamida jenne booda sujuuda bu'uudhaaf dura jilbaan buunamuu gaafatamtee jirti. Harkaan gaafatamte bira kuti. Harkaan bu'i. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaaza gaafii qaba gaafiin kiyya akkana jetti. Sagalee maal? Yeroo salaamni halkan jechuudha. Salaata sanii dhumarratti yeroo dhaabannee du'aayii godhannu du'aayii sayyoo afaan arabiitiin beekuu walla baanne afaan oromootiin yoo kadhanne afaan makeenaa yoo kadhanne maal ta'a badii qabaa jechuu barbaade Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaaza keenya gaafii qabaa gaafii tiyya akkana jetti. Adeera kiyya jechuudha ka mana masaanuu haadha abbaa kiyyaa jechuudha. Abbaan isaanii tokko haati isaanii garagara jechuudha. Anaaf ajnabiyyaadha moo akkam isiniin jechuu barbaade akkasuma ka haadha fi Adeera siitii bira oolu. Obboleessi abbaa isii haadha takka abbaan garagaraa. Kalee deebite gaafii. Takka abbaan garagaraa. Niqaasi godhuu hin danda'u. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamoo ustaaza keenyaa, gaafiin qaba. Gaafiin akkana jetti. Obboleettii tiyya takkan qaba. Obboleettii tiyya Ramadaana waggaa darbee keessa dhukkubsataa baate. Ramadaana guutuun soomne jechuu mana hakimaa turte. Kana waan ta'eef Ramadaana guutuun soomne, warri keenyallee firxee irraan kafallee irrallee hin soomne jechuudha. Amma immoo obboleettii tiyya kana irraan soomuu qabamoo irraa firxii kafaluu qaba isiniin jechuu? Barakallahu fiikum, addaan naa baasa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yoo jiraattee fayyuu baatte kun goota. Nama dhukkubsatee gartee hin fayyin odoo jirtu jechuudha. Waan irraa soomanan hin jiru, amma isiin ni hin fayyine san jalan seenne. Abshira magarsaa qayyanii. Rabbi haa fayyisu nama dhukkuba. Haqumatti hin jira. Kaleessaa telefoona sheekaa irratti hin gaafachuu ture. Har'a immoo kiyyarra gaafachuutti hin jira. Saniif akkana tattaate. Akka biyyarraa dawwala kunaan. Wallee warra mabruuki. Hello. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ustaazin akkami? Alhamdulillah. Akkami, nagaami? Akka ajaa'ibatti. Alhamdulillah, nagaa qabdaami? Wallahi nagaa qabna. Namu nagaa ba? Namu nagaa. Akkami, na beeyte? Hin beekne, eenyu laata? Tartiibi jaaniin haramarra. Haramaa irra dabaluu jirta, masha Allah. Rabbi sirraa jaalatu yaa. Akkami haramaan? Mirgaan arage. Yoo networkiin qabdan zamana kana. Zamana ni ukkaamne yaa sheekeenya. Rabbi ukkaama kana keessa isin haa baasu, nulleen isin wajjasii ukkaamuu jirra. Gaafa isin irraa hiikkatti nurraa hiikkatti. Ee, akkami, dhugaadha wallahi. Maaltu ari'a? Ayyee. Rabbi haa bariif warra Oromiyaa kanaas Rabbi nurraa guutuu, bineensa kana Rabbi nurraa kaasu jennaa. Bakka jirtanii du'aa jabaadhaa. Diini deebi'aa, zinaarraa buqqaa, ni bilisoomna insha Allah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaafiin qaba, gaafiin keessa jedha. Wareegama masjiida wayitiif wareegeen ture. Wareegama kan koo guuteera, garuu nu bira hin geenye jedhame ture masjiida. Namichi narratti arge immoo ergeera jedha. Eenyuun biratti akka hafe hin beeku, kun diliin narra jira. Diliin sirra jira yoo jettan. Takka hin dhagahamu bira waati. Amma gurgurfamee jira, nama narratti argus hin beeku. Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Gaafiin kiyyas akkana jetti. Maqaa nabii namaaf baasuun haraama moo halaalaa? Haraama jecha dhagahe. Kan itti aantu immoo quraana tahfiiza keessatti quraana keessa deemeetiin aayaata wajjin ma'anaa isii wajjin haffaza. Tartiibaan haffazutu caalamoo ma'anaa isaa wajjin akka tafsiira argatanitti haffazutu irra fadlii qaba kan jedhu, amma isan irratti dheersoo sumarra dhaabatti naa deebisaa, kabajaan isin eeggadha. Ani irratti hin cufne, obboleessi keenya haramaa irraa direct dawwalee telefoonni gaa akkatti Ufumaaf dhahamee lakki. Ufumaaf dhahamee, anaa irratti hin cufne, akkasii wadha. Warra biyyaa waggaa isaan dawwalan akka keessanii miti lolluun, kabajaa guddoo fi sadarkaa guddoo isaanii kanne. Akkas kaardii naqatanii direct irraa dawwalan, rakkoo keessa jiraachuu isaaniitii wajjin jaalala nuu qabaniif Rabbi isaan irraa jaalatu, irratti hin cufnu. Isinilleen akkasuma waggaa sagantaa irra jirru yoo isin nu jeetan malee isin irratti hin cufnu, akkasii wadhaati. Hayyee, gaafa bilee teenyaa qabatanii. Obboleeyyiin teenya waan jettu, quraana gartee maanaa wajji waliin haffazuu wayyamoo moo dura haffazu? Quraana gartee yoo Rabbi namaa laaffisee dura akkanatti illee haffazuun bareedaadha. Salafni akkasuma dura haffazanii eegasii maanaallee baratanii waliin gartee itti fufan. Namni Rabbi laaffisee fi maanaa fi isaas bika takkatti haffazees waa takka rakkoon qabu. Kaan immoo Si jala turumaafu maanaa beekuu qabda jedhanii. Bareeda akkasii. Akkasii walii qindeessitee ooftu. Akkas. Immoo haraamni qabamu hin qabuudha isin. Ayyee. Maqaan ambiyaa baafachuun haraaminaan jaanii, maqaan ambiyaa Mahammadiis, warri rasuul maqaa rasuulaa baafate Mahammadiin addunyaa tanarraa tokkoffaa number one maqaa Mahammadii jira. Aalama kanarraa maqaan akkaan hedduu namni baafate maqaa Mahammadi. Maqaa Mahammad jiru maqaa rasuulaati. Maquma ambiyaati kunoo. Maqaa Ibraahim namni baafate hangan qabu, Nabiyullah Ibraahim. Maqaa Nabiyullah Yuusuf kan baafate hangan qabu. Nabiyullah Muusaa namni baafate hangan qabu. Kanaafuu maqaa ambiyaa baafachuun haraami warri jee dogongoraa jechuudha. Akkas. Ayyee. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkana Gaafiin gaafadhaa qaba. ishee gaafattan. Ollaa qabnaa, ollaa keenya wajjin nyaatallee nuuf dariifanii isa keenya nuu makanii wajjin nyaannaa, nuti sitti makanaa nyaata waliin nyaanna jecha. Amma ittiin dhageehu keessa keessaan naman naan jedhe malee ani immoo waan beeku jecha waan kana dalagaa isaanii kana dalagu jechuu. Warra uummata dallaala Yaman keessatti uummata tumanii faa gulbataan mallaqa irraa fudhatanii faa wanni jedhan saniif mallaqa geggeessaa jedhanii dubbiin kun yoo kan dhugaa ta'uu tahee wahii kana akkamiin ofirraa akkamiin godha maaltu na waajjabaa. Shukran jazakumullah khayr. Yeroo deebi. Obboleessi keenya waan jiru Abdurrahman Suleyman. ما معنى قوله تعالى ومن لم يستطيع منكم طولا ما معنى طولا يعني؟ Xawlanii kun dandeettii jechuudha. Akkasi. Ayyees tan ka'e akkasi. Ayyee. Fuudhan dandeenyutti fedhe fakkaatti. Aadamilleen warri Aadam abbaan keenyaas Aadamii Nabiyullaa Aadam Aadamillee warri baafachuu jiru ni jira jechuudha. Mee gaaffii obboleettii teenyaa tan nuruu deebisi. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaafiin qaba. Nuyi ollaa qabnaa, ollaa keenya wajjin nyaatallee nuuf dariifanii isa keenya nuu makanii wajjin nyaannaa, nuti sitti makanaa nyaata waliin nyaanna jecha. Amma ittiin dhageehu keessa keessaan naman naan jedhe malee ani immoo waan beeku jecha waan kana dalagaa isaanii kana dalagu jechuu. Warra uummata dallaala Yaman keessatti uummata tumanii faa gulbataan mallaqa irraa fudhatanii faa wanni jedhan saniif mallaqa geggeessaa jedhanii dubbiin kun yoo kan dhugaa ta'uu tahee. Warri warra sanii wajjin nyaachuu wayii rakkoo qabdi. Jechuun warri wajji maknee nyaannu kun warra dallaala madii dallaala gartee tumee nama gaggeessu kun maallaqa saniiti akkasi. Nabiyyi yoo ja'an jettee jira obboleettiin teenya. Ha? Hello. Alo, alo. Ayyee. Salaam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Aywa, waan gaafiin qaba. Ayyee. Maqaa jijjiirachuun hin ta'uu jettanii ani garuu Ashaa nagoo. jijjiirachuufis Ayyee. maqaa jijjiirachuuf illee hin jijjiiranne beektanii feesbuukaa maqaa kiyyaanii miti maqaa obboleessa kootiin banadhe jettanii. Ayyee. Isaa kana banachuu kiyyaaf jechuun rakkoo ni qabaaree jechuun ani miti waa barreessee miti koomentiidha waan hin taane namaaf wanni jechuun hin taane akkanumaan jechuun nama dubbisuu hin barbaanne akkanuma barumsa irraa ni baradha. Akka nama dhiiraa taatee nama janaa jantaa? Akka nama dhiiraa ta'ee ani fakkeenyaaf ammaa yoo gaafii isin gaafadhee ture barreeffamaan beektanii abboo wambarii jedha. Ani abboo wambarii jedhee banadhe maqaa obboleessa kooti maqaa abbaa kiyyaa jechuudha. Dubartoota hidheetii janaa jantaa hin jedhe duubaan. La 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 nama hin jana jan. Uumamtuu ittiin hin dalagin. Waa takka tana ittillee nama tokkotti hin barreessu. Namni hedduu wanni maqaa jijjiirratuuf munkara ittiin dalaguu fi munkara ittiin dalaguu. La la la. Maqaa. Wallaahi rabbiin na beeka waa takka tana hin barreessullee koomentiilee namaa hin barreessu barumsuma qofa irraa isin jedhu isin jira ni baradha. Gaafiilee isin hin gaafadhu wanti namni nama gaafatu nama hundaaf waan ta'eef isinuma dhageeffadha. Maqaan jijjiirrachuu namaadhaa kaabbaati. Namni maqaa abbaa osoo beekuu jijjiirratee maqaa biraa himattee kabree jennabiin sallallahu alaihi wasallam maqaa abbaa keetiin jijjiirratanii maqaan. Laa maqaa abbaa kiyyaatii miti maquma kiyya gara obboleessa kootiin banadhee. Sharrumaan hin dalagin. Duraan namni natti miseenjeraan feesbuuka waan kan narratti barreessu jennaan dhiisee cufee. Ati maqaa maaliif qayyaruu feete? Laa hin qayyarre. Maqaa obboleessa keetii maa baafattee? Wanti baafadhee fi jechuun namni akkanatti nan dubbifne akka namaan wal baruu hin feene jechuudha. Balaa zamanaa jala. Namaan wal baruu hin feetu. Jechuun namni akka waanatti barreessuuf waa badaa jechuun namni nama dubbisaa feesbuukarraan miseenjerirraan. Ayyee yooma namni dhufee. Kanumaaf. Yoo namni dhufee dhiira seesi barreesse dhugaa miifan dubartiidha maqaan jijjiirradhe jiin itti hima. Allah waan namatti hin barreessanii anis namatti hin barreessu. Ayyee akkas taanaan naamusa hortee jirta jiraadhu. Kanumaaf rabbuma sodaaf malee maqaa jijjiirrachuudhaaf. Ayyee. Ayyee galata. Kanumaaf rakkoon. Ayyee rakkoon qabu. Nabiyyii jaanii maqaa baafachuun nabiyyuu jaaniiti gurbaan tokko jira. Nabiyyuu jaanii baasa. Nabiyyuu siraajni jira. Nabiyyii jaanii maqaan baasanii hin jiru nabiyyiin gartee annabiyyul ummiyyi nabiyyiin. Hin jiru gartee maqaa nabiyyii jedhanii baafachuun agarra. Maqaa nabiyyoota baafachuun maal rakkoo qaba? Dubbii reefu obboleettii tiyya jettu gartee warra Yaman gartee karaan nama zarafee walitti hidhamu moo dallaalota baantisa. Isaanii warra dallaalaatiin seeraan nu galle gaa dubbiin akka tokko warra laayite. Yoo lallabuu nama tolchite. Yoo warra gartee nama saamee walitti hidhame yoo taate akkasi saamuu yoo beektan walitti hin hidhayina. Warra saamee Yamanii gartee saamee fidu yoo taate maallaqa isaan saamanii fidanii walitti hin hidhaatinaa sanii achi gaan bahin. Sabboontuu Oromoo dawwale si jalaa qabna daaraktii yoo dawwalte miseenjeraa nutti hin dawwalin ammoo sabboontuu Oromoo taate. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستاذ خير كافين قبا جزاك الله خيرا. قافين تيلي ما جتي إن شاء الله قرباتك كان والفونني والتاني بايلما اللي نقته بايلما نين سيني في قرو بايلما سنين ديجي وقولا ما بايلما سيني في قرباتك كتشاتني في بايلما وقولا تشوتونين ديجي قرو نما ديدم نياكي سنان جاني garuu namni digdaman san takka ofiisii takka nyaachisnaan jani kamtu irra sawaaba qaba ofiisuma nyaachisutu irra sawaaba qaba insin jaa nyaanni kanuma guyyi tokko dhumu yootiin uffisanoo akkame kamtu irra sawaaba qaba silaa jazaakallahu khayran tanuma gaafii hundaa. Ukti teenya ajaa'iba baallama seentee fi baallama diidee adduma waliin seentan silaa addiidha addii baaxile duraanuu addiin gartee waliin seentan baallamni waliin seentan waliin gannuudha. Anilleen si gubbaan ta biraan jaaladhuudha sanuma malee ta biraa deemiti tana ta'eeti gartee si gubbaan nama biraan jaaladhu jetteeni addii seenteef baallama diidee yookaan ka biraa jaalattee duraanuu baallamni si walii seentan waan hin jirre taakka jee waan hin jirre gartee nam diidam nyaachisiise isaa fiddan hin jirtu diidamii mi kudhanii mi tokko wanni nyaachiftu hin jiru duraanuu wanni baallamni waliin seentan baallama hin jirre yoo wal jaalattan warra keessan dhaqaniituma warra keessan dhaqeetuma ni kaasi godhu sanii achitti baallamni si walii seentanii baallama diidan hin jiru nageetta abbaa kiyya fayyaa ta'e. Aishaa binti Islaam warra admiinota qaba sirra jiraatan lakkoo isaanii isin erganii obboleettiin teenya Khadiijaa ni jirti na fakkaatti lakkoo isin ergitu lakkoo isii qabadhaatii cirra keessan ergaa isin galchanii akkas karaa gaafii itti aantu ceename addii baadilaa tana dhiisaa nama jaasheenin nama tokkoon gisee ol jaalattan addi jechaan addi laaftuudha miti. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكمل أستاذ دنا جافيا دغافين قبا غافين تياسكيت عمره وجدين أنا في أبا من غيا ترى هنك طوافن اللهم بينو أكستي ديبنه ترى سديمو أفر وان طوافن نتفكات كذي سنيس وان صلاة الشاي دي شفتي مني بججة ديبنه وسيفنه أجيبو ركالة من صلاة اللهم سلانه tana dilii maaltu nurra jira yaani ishee uma saganneeti bira hunda waan hin beekneef jecha saniifuu dilii waan nurra jiru mee. Ikhwaanii beektaa walaalummaan rakkoo namni kun odoo xawaafa jiru makriba salaatee masalan okaa'u makriba eega salaatan booda dhufanii xawaafa odoo xawaafa jiranii yoo sadi taate sadii irratti azaananii yoo qaaman taate sadeen san qabatteeti salaattee dhuftee bikkatti dhaabdee irraa oofta silaa. Tagartee hanga xawaafaniis hin beeyne ibaadumaa akkam godhuudha gartee tanaafuu baradhaa dhaqaa gabaabdutti umraa godhuu feetan irraa baradhaa qacoollotti baradhaa dhaqaa hajji godhuu feetan baradhaa dhaqaa ilmi ibaadaan gartee wallaalummaan jahaliin godhan faayidaan qabdu fudhatamallee hin qabdu هذا لا شك في ذلك واتك فايدان qabdu فاعلم أنه لا إله إلا الله باب العلم قبل القول والعمل جي Kanaafuu ilmii barachuu oduu waan takka hin dalene dura oduu waan takka hin dubbanne dura kanaafuu hajjii godhuuf ilmii barachuu umraa godhuuf soomanuuf salaatuuf ilmii barachuun dirqama dalagachuuf ilmii barachuun dirqama kanaafuu gartee namni tokko gartee useetuma xawaafa dhayee dhaqee hanga xawaafurraa hin beeyne sadii moo afuriin xawaafee hin beeyne kan lakkaawwan tuni gartee waan hedduu garaa nama nyaataati jechuudha waan hedduu gartee garaa nama nyaataati. Suudeysii Jibriil gaafiin hedduu jira. Dubartoota qofaa miti tadhiiraalleen akkasuma jirti. Kaleessa gaafilee sokondii 40 gadii qofa deebisuu jirra irraa fi kaleessa. Gaafii sokondii 40 gadii keessa obboleeyyan keenya dhiiraa nama lama akka carraa ta'e buutee jirti. Isteeppiin itti deemna ta 40 gadii guutuu finneetti karaa. 40 wayitti ol tarkaanfannaa. Akkasumatti 50 deeynee 50 irraan daqiiqa takka ceenee waan daqiiqa tokko olii osoo nuti deebineen finne faa ta biraa gubbaan dhuftee irratti argamti. Alaikum salaam wa rahmatullah. Yoo rabbi yeroo nu kannee dura finnees dhumte. Akkas. Alhamdulillah, nagaame. Ayyee. Beektanii, Ramadaana dabre guyyaa 18 nyaadhee ture, garaan qaba. Akkasitti aadaa wajjin soomanuu dadhabee guyyaa 18 nyaadhee, ammallee eegan ta'e baatuma takka. Nin hoosisalleedha, akkamii soomanillee haaromni na jira. Gootu yoo kana soomanuu dandeesse kana soomanii kaan guyyaa 18 gidee soomanni kun bahe kafalta. Amma ifiifuu dhaltee jirtaami? Ee, dhalee, amma guyyaa 40 amman dhalee hin hoosisa. Okay, ayyee, akkas godhi haa. Ayyee, amma gaafii. Ayyee. Hello. Assalamu alaikum. Ayyee. Sagalee ol kaasime. Sagalee ol fuudhi. Hello. Xiqqoo lallabi. Ayyee, sagalee qoonqoo ol fuudhi, ayyee. Ayyee, maal jette? Ayyee. Ayyee, gaafadhu, qoonqoo ol fuudhi gaafadhu, kaa dhagayamu bara. Sagalee jedhee qofa. Sagalee waan biraati. Ayyee, gaafadhu, ayyee. Maal jette? Haa? Abbaa warraa qabaa turan gaara to'atu dhufaa bakki takka biyya abbaa jechuudha. Haya. Abbaa warraa turan, abbaa warraa jechuudha, xiqqoo wal dhabdee jechuun wal dhabdee gadi gadhiisni jechaa walitti deessaa jira, walitti deessuu ta'ee wal dhabdee jira, wal dhabdee baay'ee. Laal, waan gootu uqtii tiyya. Dubbii jaarsa jaartii tana, dubbii abbaa warraatiif haadha warraa tana. Qaaditti himatan ishee kadhama. Qaadii yookaan manguddootti himadha. Ayiji. Assalaamu alaikum. Wanni hundinuu beektaa ishee qabba qabdi. Dubbiin jaarsaa jaartiidhaa manguddoo qabdi. Fabaasuu hakama min ahlihaa wa hakama min ahlihaa. Akkasi. Isaan wal dhabnaan manguddoo gara isaarraa gara isiirraa manguddoo wal dhuftee teessee waa'ee rakkoo jidduu isaanii dhufte irratti mari'attee haasoyitee, rakkoon san ta furamtoo taate haasawaan furan. Yoo rakkoon san ta furamne taate mata addaan qaban akka tolutti. Inni gadi lakkifne yoo taate dubbiin qaadii qabdii, akkasitti tartiibaan deemti. Waa'ee salaataa, waa'ee soomanaa, waa'ee zakaa, waa'ee hajjii, hidhannaa nikaa, hiikkaa kana gaafadhaa. Waa'ee zinaatii fi waa'ee abbaa manaa akkana na godhe, akkas na godhe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaafiin qaba, gaafiin kiyya waa'ee dhiqannaa irraa. Subhanallah. Hello. Adeero, yoo asirraa nu dhaga'u jiraatte bilaash dawwaltee nu jinqin. Namni Jabuutirraa na fakkaataa direct dawwalaa jirtan kun nu eeggadhaa. Dubartiin takka yeroo xurii laguu itti dhufee yookiin jaarsa waliin raftu gara mirgaa irraan dhiqattee deebitee karaa bitaa irraan dhiqatti moo cadhiseetumaan akkuma jiru dhiqannaa ofiitti fuufti? Bakka kana addaan naa baasaa. Dubartii wayita abbaa manaatii hojii raftee janaabdaa wayitatti jirtu, Rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi janaabdaa irraa wayita dhiqatu udu'ateeti, eegasii rifeensa isaa gama mataa isaa gama mirgaa dhiqee, bitattis finnaqee, qaamaas gara mirgaa dhiqee deebi'ee guutuu finnaqa. Akkasii uffti teenya. Dubartii illeen akkasuma. Hello. Alo, salaam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Ustaaza, gaafii qaba. Itti fufi. Gaafiin kiyya akkana jette, ustaaza. Qooqa ol Fuudhaa fi fuudhi. heeruma haadha. Oqa ol fuudhi dubbadhu. Fuudhaa fi heeruma haadhaa fi abbaan hin eeyyamin Rabbillee hin eeyyamu jedhanii mee akkami? Fuudhaa fi heeruma haadhaa fi abbaa hin eeyyamin Rabbiillee hin eeyyamu jaanii akkasii. Eeyyee akkasitti gaafii kana kalee obboleessi keenya tokko isin gaafatee jira osoo haadha osoo warra intalaatitti himee warra isiititti osoo himin fuudha jedhani. Mee akkami silaafuu dhiirri kun dhiirri biyya Arabaa. Dhiirri biyya Arabaa? Dhiirri biyya Arabaa? Ayyee baafattee jirti obboleettiin teenyaa. Isiin bar dhiirri warra isaaniitti himuu qabaadhaansa. Egaa hayyama osoo warri quban qabaanne ni kaan heerumamu hin jiruu jeniin garabbiin quban qabu warra akkas jeniin. Lakki dhiirrinis gartee himuu qabaadha takkasani. Dhiirtii quban qabaanne warri. Dhiirrillee warra isaaniitti himuu qabaa takkasanii taan immoo gartee nikaa gartee haadhaa fi abbaan heeruma haadhaa fi abbaan quban qabne Rabbiilleen hin fedhu jaanii quban qabuudha moo hin fedhu jette. Quban qabu jennee. Wanni jiru gartee shari'a islaamaatti haadhaa fi abbaan quba qabaachuun dirqama. Yoo abbaan gartee nikaan goone eenyuun nikaa godha. Abbaan talaa beekuu qaba. Waan maa gurbaan warra isaaniitti himuu baatus fuudhuu dandeenye. Warra intalaati kan nikaa godhu. Ilmi yoo abbatti hin himin waan takka rakkoon qabu. Haadhaa fi abbaa isaa yoo hin himin fuudhuu danda'a. Yoo immoo warra intalaa dhaquudhaaf warri gurbaa dhufuu qabanii jaan oguusan ni dhaqan. Isiin ammoo dirqama himuu qabdi. Isiin dirqama himuu qabdi. Warri intalaalleen yoo gartee warri isaa anu dhufu yoo jaan ittuma dhaqu. Khaalid Tamaam Ali ibn Abi Taalib eessatti du'ee dhukkubsatee deemoo jihaada irra du'ettee turte. Tanaanumaa sii deebisa gabaabsee Ali ibn Abi Taalib kan du'ee Kuufatti Abdurrahman ibn Muljim namni jedhamu kan kawaarijaadhaa seeyfii summii qabduun waraanee itti mataa isaarra kan ajjeese Aliyyi Kuufatti du'e. Jihaada irratti hin duune warri Aliyyi ni barareejuu warri Aliyyi kana ta'e akkas ta'eejuu sun hundinuu waan baatilaati. Aliyyi kawaarijaatu ajjeese. Isaa salaa ibaadallaa salaata subii jee nama kaasu jiru uskutu yaa aduwwallah jee Abdurrahman ibn Muljim masjida keessatti habaleen dhee Aliyyi eeganni dheeboota guyyaa 3 taa'ee dhawinsuma saniin dhee Aliyyi Kuufatti kan du'e akkasii hubadhu. Ayyee gaafii itti aantu ceena. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Gaafiin qabaa gaafiin tiyyalleen gaafii yookaan hiriyaa yookaan saahibaati yookaan geelee jechuudha. Bakki ta'een jiraannu biyya Arabaati. Biyya Arabaa kana keessatti ustaaza keenya Qur'aana gosaan biyya irraa baatee dhuftee Qur'aana kana qara'uu feeti. Fuutee Qur'aana namaa kana Qur'aana Arabaa kana gartee hedduu jiratte tokko fuutee itti qaraatee jettee irraanfattee deemteeni jechuudha. Achitti illee deebuu hin dandeenye dilii maaltu narra jiraa? Akkami Qur'aana san masgiidan kaahamoo Qur'aana biraa bideetiin kafalaa? Tanuma gaafiin tiyya barakallahu fiikum. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Maal taagaa duraan itti qaraatee Qur'aana maachuu waddiisan silaaye. Amma silaa fuutee yookaan masgiida geessi yoo feetellee isaanimaaf. So'amnillee isaanumaaf deema. Garuu akka hannaatti gawaan fuunee yoo akka hannaatti ta'e silaa waraami dhoorkaadha. Akkas yoo deebisuu feetee masgiida deebisiirra. Hello. Alaikum salaam. Hello sir. Gaafa duriin dhagaya. Paamparsi jijjiiruun akkam ishee kabajaan namoota affaasaa ijoollee. Ijoollee xiqqoorra. Daa'imarraa jijjiiruun utuu inni cabsamoon cabsa. Paamparsi ijoollee irraa jijjiiruun qaama saalaa ijoollee irraa dhiqanii udaan irraa dhiqanii fincaan irraa dhiqanii achi qabatanii eegasii paamparsi irraa jijjiiran qaama saalaa irraa dhiquun kun akkamiidha uduun cabsu. Gariin gartee namni ni cabsa jaanii laa daliila alayhi. من مس ذكره فليتودع حديثني من مس الذكر الذكر من مس الذكر أمومة قراني خغرتي جدو خيسا باسو من مس ذكره فليتودع.